Eenyufaan waliif rahmatu gara laafummaa fixannee ollaan beelaaf qooqee nyaree. Harmee haadha hundaa kan hin qabne fakkeenya yaaddoon keen bobahe way karaa fageenya an sin yaada yoomuu si yaaduu hin dhiisu osoon sin yaadatin tasallee hin ciisu osoon sin yaadatin tasallee hin ciisu. Akkamiin sin yaanne situ ka yaadani duyda garaaf harka mataatti nu baattanii nu jiraachisuudhaf lubbuu nuuf laattani nu jiraachisuudhaf lubbuu nuuf laattani. Osoo of hin nyaatin dursa nu nyaachiftee wallaala irraa baaftee beekaa nu taasiftee har'as nuuf dhamaata yoom boqattee ciiftee nu guddisuuf jettee waa hunduma dhiittee nu guddisuuf jettee rakkoo hunda dhiittee. Nu guddisuuf jettee gaafa ati rakkattu, gaafa waan gootu wallaaltee imimmaan haqattu, namni sammuu qabu oolmaa kee hin dagatu, haadha koo lubbuun koo fidaa kee haa taatu, haadha koo lubbuun koo fidaa kee haa taatu. Namni siif hin naane cinaatti si laalee hunduu si baqatee, yoomillee sin yaada harmee koo nu guddisuuf jedhee sit imimmaan haqate, yoomillee sin yaada harmee koo sin nu guddisuuf jedhee imimmaan haqate. Eenyuuf laannoliif rahmatu gara laafummaa fixannee ollaan beelaaf qooqee.